ashama harka fuudhe jirra jirtu jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota Zara Entertainmentii nageenya kiyya laggeeniif gaarreen kutee bahee qilleensa keessa naannoo bakka jirtanitti isin bira haa ga'u. Sila laggeeniif gaarree an jedhu kun ni jira laggeeniif gaarreen bakkuma jirtanitti jechuudha. Laggeen maybe WhatsApp fi Messenger Facebook wantoota isin fayyadamtanidha. Na akkam jirtanii namoota haarawaa baay'ee dabalannee jirra. Keessummoonni haarawaa gara mana keenyaa dhuftan baga nagahaan dhuftan seenaa taa'aa taphadhaan wajjin baradhaa wanta beektan nu barsiisa. Nama baay'ee dabalannee jirra. Maatii baay'ee taanee jirra. Baga nagahaan gara Zara Entertainmentii dhuftanii. Video amma hojjedhu kana video kiyya kanarraa ala qilleensi ammatti jiru Ramadaan illee seenaa jira. Hordoftoota amantii musliimaa hunda bakka jirtanitti baga Ramadaan ittiin isin ga'ee kan gammachuu kan milkeessine haa ta'u. Ramadaan gaarii kan dogongora walii sirreessinu kan wanta dura walitti mufanne hunda dhiifama waliif goonu Rabbi nuuf haa taasisu. Asirratti aansee yaanni guyyaa har'aa an fokus godhee irra haasa'uu deemu. Obboleetti teenya takka biyya Saudi Arabiyaatitti dhukkuba kaaroonaatiin qabamte jetteeti aramni fuutee mucayyoo takka bira geessite. Hoggaa fuutee ishee bira geessitu mucayyoon immoo fuutee Itoophiyaa galchuuf moo akkam godhudha maal godhaa mallina dhibee jetteeti fuula miidiyaa irratti maxxansitu argee. Agasi chat godhee fi yeroo chat godhe san chat na deebisuu hin dandeenye garuu deebisee mucayyoo takka dubbisee haala mucayyoo sun itti dhukkubsatte eessa akka dhuftee fi akkam akka dhufte naaf himte. Gabaabumatti wanti isin jechuu barbaadu obboleewwan ijoollee biyya namaa keessa jirtan biyya Saudi Arabiyaa haa ta'u biyyoota Arabaa keessa ijoolleen teenya jechuudha kan biyya namaa jirtan bakkuma jirtanitti yoo rakkoon isin mudate yoo dhukkubsattan hatattama mana yaalaa dhaqaa fira hin barbaadatina. Dhukkubni kun immoo dhukkuba yookiin fira itti barbaadanii miti. Dhukkuba sa'aatiitti fudhatanii miti. Dhukkubuma yeroo rakkoon isin mudatetti yaadamuudha qabdan. Dhukkubni dhukkuba nama ajjeesuu miti. Hin fayyamaa yoo dhukkuba biraa hin qabaanne fayyuu dandeessaa. Du'uun immoo gaafa Rabbi ati guyyaa kana duuta jedhe guyyaa san malee hin duutu. Garuu mucayyoon sun hin dhukkubsatti. Dhukkuba sanaan qabamtee osoo wanta tokko hin argatin yookiin qoricha hin argatin guyyoota hedduu bulte. Guyyoota hedduu bulte garuu osoo yerootti yaalamtee dhukkubni dhukkuba fayyamuudha. Namni hin fayyine kan duune kama Rabbi gaafa kana duuta jedhee isaa razzaqeedha. Lubbuun teenya hundumtuu gaafa uumamnu guyyaa nuti duunu guyyaa nu razzaqamte jirti. Inna kanaafuu maal gochuu qabdanii waan beeknu tokko wal barsiisuu qabna. Ijoolleen teenya namoonni mana namaa keessa jirtan bakkuma feetan keessa jiraadha. Yeroo dhukkubsattan dhukkuba san sodaachuu hin qabdanii yookiin ittiin namni waan godhaa ittiin hamilee kiyya cabaa yoo aramni irratti beekee maali jettanii hin sodaata yoo ta'e gaarii miti. Biyya jirtan keessatti lakkoofsa ambulaansii mana yaalaa fudhadhaa kaawwadhaa. Dhukkuba ofirra hin kaayina yeroodhaan yaalama hin fayyama waan ta'eef akkuma argitan namoonni dhukkubsate ka fayyaaru jira ka du'aa jiru jira. Achi keessaa wanti Rabbi nu razzaqe. Fuula miidiyaa irratti viidiyoo wayii daawwachuu ture kaleessa mucaan tokko Dubaayitti dhukkubaan qabame jedhee hoggaa inni boo'ee taphachaa ulaalu ture. Garuu hin du'a jedhee lubbuu isaatitti abdii muruu fuula Facebook irratti namni daawwatan video asirra kaa'uu hin barbaadu silan isin daawwachiisaa sababiin YouTube namarra jira waan ta'eef jechuudha. Namatu YouTube irra kaa'ee jira sila ta'e ganama isin daawwachiisee namoota irraa barsiisa jedhee ture. YouTube irra argee ture abbaan sun haa galatoomu maaliif hatattamaan ijoollee teenya tawaa hin beekne ergaa dabarsuu fi ergaa dabarsaniif jechuu. Kanaafuu obboleewwan bakka jirtanitti sa'aatii wanti wayii isin mudatetti keessattuu dhukkuba kan hatattama yaalamuu qabdanii dhukkubicha ofirra keettanii hin dhuffatinaa keessa keessanitti. Amma mucayyoon takka ijoollee shaashamanneeti dhukkubaan qabamtee mana jirti hiriyyaan ishee an ala jiraatti alatti gadi baatee haxiree keessa bultii maali waan akkasitti fuula miidiyaa irratti deema haalatti yaalamtu hin beekne achitti nama si goonaa nama nuqunnama. Chat si godhee jira Facebook Zara sanyii Oromoo jedhuuni chat kiyabanii ilaali. Achi keessatti nama yoo wali hin beekne taa'e namoota achi jiran nama gurguddas nama yaadaa nama isinii goone haala sanii yaalamtan.
mana yaala dhukkuba ofirra keessanii mana hin taa'ina yaalama yeroodhaan wal'aansa argadhaa dhukkubicha hinduuna jettanii lubbuu keessan irratti murtii hin kennina lubbuun guyyaa rabbi jedhee duuti garuu dhukkubichi dhukkuba isin ofirra keessanii yookiin garatti qabattanii miti waa'ee biraa of eeggannoo fi isin barbaachisa ammas man ijoolleen mana namas jiraadha bakka feetanis jiraadha bakka dalagas jiraadha of eeggannoo keessan cimsaa yeroo kana keessatti abbam eenyutu ittiin xagga'ina nama bakka dalagdanis nyaata keessan eeggadha uffannaa keessan eeggadha harka keessan eeggadha waan hunduma keessan eeggadha yoo gadi baatu ala baatee darajaa manaa qabattee ol seentu harkaan hin qabini akkasuma namootuma mana keessa wajjin jirtaniyyuu amman fakkeenyaaf namoota mana jiran itti wanna hin jedhu irraa fagaadha isinis akkasitti irraa fagaadha namni nama malee bakka dalagaa isaa waan ta'eef nama wal arguu hin dhabu nama wajji jiraata garuu of eeggannoo እና ከነማ የጉረቢዳ ገሩ ረቢን ጀለቲ ኑቲ ኡፌገቹ ቀምና ከነማ የጉረቢ ገዲቲ አሲስ ኡፌጉ ቀብዳ ከዋ ሁንዱ ማራቲ ኡፌገኖ ጎዳ እጆሌ ማንና ማዝርተን ስሪት በኮን ፊተኑ ድራተን ሚሻ አላልፉ የሮፊድን ዲቶሊ ትረጫተኒ ዋ ሁንዱ ማይሳ ከስመ ጆሌም ባኬ ቀበተኒ ቲሰኒስ ኡፌገዳ ዱኩሰተኒሞ የሮ ያለም ኡፊያሊ ጎዳ biyya namaati biyya abbaa keetii miti hanga millee taate miti biyyoota arabaa namoonni biyya Ameerikaa fi biyyoota guddatte keessa yeroo biyya Faranjii keessa jiru namni biyya namaa keessa jiru tokko haalli inni itti ilaalamuu fi haalli inni itti yaalamus bakka jirtanitti of eeggannoon isin barbaachisaa gaafa dhukkubsattan immoo yeroodhaan yaalama ijoolleen ammuma osoo lubbuudhaan jijjirtan wanta uumamu hin beeknu lakkoofsa ambulaansii fuudha kaawwadha ergasii dhukkuba fuutanii nama biraatitti dabalamu ijoolleen dhukkubsattanii faatanii dhukkubsattee faama Duubaa irraa dhukkubsattoonni baay'een gara Itoophiyaa galan dhukkuba kana kan fuudhee ijoolleen biyya Duubaa irraa sila yeroo san achitti yaalamte mana yaalaallee biyyootuma alaatitti seeraan argattan Itoophiyaa haalli Itoophiyaa haala kamii Itoophiyaan akkamii waan jedhu isinuu hin beektan waa'ee Itoophiyaa walla mangaafachiisu waan isin beektanidha jechuun obboleewwan keenya rabbi hunduma keessan bakka jirtanitti isin haa tiksu nus haa tiksu rabbiin amantii qabdaniin kadhadhaa rabbi nuuf dhagaa rabbi akka namaatii miti namni waa baay'ee jechuu danda'a rabbi kalaalu keessa namaati eenyurraayyuu yoo ati keessa kee qulqulluu gootee rabbiin kadhatte rabbi siif dhagaa wantoota goonuu kamuu keessatti wanta nu mudatuu fi wanta qilleensi deemu hunda keessatti yoo rabbiin kadhanne wanti jabaate tunnuuf laafti dhukkubni kunis hin bada wanta darbu garuu hanga inni darbuuf nuti quba wal qabaachuu qabna waan jiru waliif himuu isinis waan jiru nuuf beeksisaa nuti immoo waan gama keenyaan jiru waan arginuuf waan miidiyaa tokko isin hubachiisuu dandeenya wantoonni biraa immoo dhaamsi nuti waliif dhaamnu inni guddaan ijoolleen biyya namaa jirtan laalama yeroo gara biyya ijoolleen keessattuu gara Itoophiyaa deemtan dhukkuba fuutanii gara biyyaatiin hin deemnaa daraa keessan biyyatti sun miskiina biyya dhibee irraa haftuu miti laalama ijoolleen biyya namaa jirtan immoo biyya namaa keessatti of eeggannoo guddaa godhaa rabbi sanaa eegu rabbi gaditti immoo of eegaa nutis of eegnaa nuufis du'aayi wanti rabbiin caale hin jiru rabbi immoo wanta nuuf jabaate isaaf ni laafti waan ta'eef wal jabeessuu qabna wal cinaa dhaabbachuu qabna waan jiru wal gargaaruu qabna erga du'anii walii boorra yeroo jirru kana keessatti hamilee walii taane waa walitti himutu nu barbaachisa waan akkasuma ijoolleen hin jiranii ijoolleen dhiiraa ala bakki qaqqabattee jiraattu biyyoota arabaa keessa isinis of eeggadhaa ijoollee shamaraa qofa osoo hin taane waan hundarraa of eegaa maaliif jennaan namni karaa tokkoon isinitti dhufee bakka dalagaa keessaniitti arabtoonni waan isinitti dhuftu waan hundumarraa sirriitti nyaatarraa waan hundarraa sirriitti of eeggannoo godhaa ditoolii tokko hin dhabina ditoolii sana sila piktara isaa isinii kaa jedhee amma durallee dagadhee inshallah amma isa asirra isinii kaa yookiin poost isinii godha fuula wannaa irratti ditooliin sun baay'ee isin fayyaddi waan biraa immoo wal jabeessaa quba wal qabaadhaa maatii keessan to'adhaa immoo maatii keessan ka biyyaatii dawwalaa du'aa goosifadhaa nuufis du'aa godhaa addunyaa guutuu yoo akka du'aa godhan isinis bakka jirtanii
ijoollee akka wal beektaniin wal soqaa quba wal qabaadhaa wal barbaadaa ijoolleen amma dhukkubsan jettanii dhukkubsate garaa keessatti dhukkubsatan yookiin wanti wayii isin dhukkuba san jettanii hin shakkina suuta jedha maaltu akka isin dhukkube adda baafadha mataanis yoo isin bowaafate wanti mataa nama dhukkubsaa waan san qofaa miti jechuudha dhukkubicha san qofaa miti mataa waa baay'ee nama dhukkubuu danda'a yeroo ati rafte qorri si rukute yoo aarte yoo buna dhuguu dhabde wantoota adda addaatiif mataan nama dhukkuba mataan illee isin dhukkube mucayyoo takkitu yeroo tokko miidiyaa kanarratti dhukkubsadhe jettee naga nutti dhaamtee nu rifachiiftee yeroo mana yaalaa dhattu fayyaa qabdi jechuun naa wanta akkasiisantu jira feeggannoon isin barbaachisaa waan hunduma keessatti waan beektan immoo nuu himaa waan beeknu waan xiqqoos waan hangami waan nuti isinii himna bakka jirtanitti rabbi si wajjin haa jiraatu du'aayi immoo seeraan godhuufaan hin beeknee fi du'aayi nu godha as jalatti rabbi namuma ati garaadhaan kadhatte irraa dhagaha amantii qabdaniin beekaa ati onnee qulqulluu taate rabbiin kadhatteenaan rabbi irraa hin dhabdu waan ta'eef walitti deebinaa viidiyoo biraatiin hanga viidiyoo biraa waan jiruuf waan barnootaas haa ta'u waan biraa wanta hojjadhee walitti dhufnuuf turtiin keessan wajjin haa ta'u isin jaallannaa jabaadhaa ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti viidiyoo biraatii walitti dhufna hanga saniif hin mukaayinaa bashannanaa sagantaa bashannanaa illee ramadaana booda hojjedha jabaadhaa yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jedha turtiin keessan Zaaraa Entertainment